Ashama harka fuunee hordoftoota YouTube kiyyaa akkam nagaa jirtu seenaa ajaa'ibaa qabadhee isin dhiyaadheera. YouTube ko subscribe gochuun akkana wajjin turtan jaalalaan isin gaafadha. Seenaan kun seenaa dhugaa irratti hundaa'edha. Mucattii hoo akkam goote jedha. Gaazexeessaan Kevin Carter jedhama. Lammii Afrikaa kibbaa ture. Beela guddaa bara 1993 akka lakkoofsa Awurooppaa Suudaan kibbaa mudate irratti jila mootummoonni gamtooman gara sanitti tola ooltummaaf erge waliin achitti imale. Guyyoota keessaa gaaf tokko suuraa armaan gadii kana kaase. Beelli itti jabaannaan mucaa mataa isaa baachuu dadhabee lafatti gombifamee jiruu fi mucicha nyaachuuf goboca du'a isaa eeggatu. Dhuguma dubbachuuf suuraa garaa nama nyaatu ture. Mucichi dadhabeera. Deeggarsa nyaata atattamaa argachuudhaaf yoo baate umuriin inni addunyaa kana irra qabu xumurameera. Gadi jedhee hafuura dhumaa baafachuu jechaa jira. Foon lafee isaa irraa dhumee lafee qofa ta'eera. Umuriitti qofaa ta'uun hin malleefitti qofaa isaa bakkee irra jira. Rakkoo hamtuu sana irraa kan ka'e yeroo malee boba harmee isaa jalaa ba'eera. Walumaa galatti kana booda jireenyaaf abdii hin qabu. Suurri kunis yeroo muraasa keessatti dhimma guddaa addunyaa kan dubbachiisu ta'uu danda'e. Kaafamee ji'oota muraasa booda baruma 1993 akka lakkoofsa Awurooppaa gaazexaa New York Timesitti gurguramee maxxanfame. Guutummaa addunyaa irratti namoota hedduu qaqqabe. Badhaasa gurguddaas injifate. Kevin Carter beekamtii fi ajaa'ibsiifannaa guddaa argate. Gaaf tokko ibsa gaazexeessaa inni gaazexeessitootaaf kenne irratti ture. Egaa gaazexeessaan tokko gaaffii inni hin eegin kan isa gaafate. Gaaffiin kun kallattii jireenya isaa guutumatti jijjiirte. Gaaffiin inni irraa hafuu hin dandeenye ture. Gaaffiin sunis mucattii hoo akkam taate oolchiteettaa kan jedhu ture. Battalumatti naasuun isaa weerare. Qaamni isaa dafqaan dhiqame. Ija babaase. Dubbachuuf jecha dhabe. Afaantu hidhame. Achuma taa'ee yaadan ganda beelan miidhamte kan Suudaan kibbaatti argamtu imale. Namichi gaaffii sana gaafate garuu bira hin hafne. Yeroo lammaffaaf gaaffitti itti darbate. Siinan jedhama jedhe. Mucaa xiqqoo sana oolchitee moo suuraa ishee qofa fiddee dhufte? Sana caalaa achi turuu hin dandeenye. Miira isaa to'achuu dadhabe. Saganticha addaan kute. Guyyaa sanaa eegalee qofa galeessa ta'e. Ija namaa baqate. Of lole. Qaccee gaabbiitiin reebame. Itti miidhame. Waa'ee mucaa xiqqoo inni du'aaf kennee dhufe sammuu isaa boqonnaa dhoowwate. Badhaasa guddaa sana fudhatee ji'a 3 booda ganda baadiyyaa bareedduu keessatti dhalate. Guddate gara Parkimoor deeme. Dhalatee waggaa 38 of ajjeese. Reeffi isaa argame. Yakkamaa of taasise. Murtii du'aa ofitti murteesse. Mucaa xiqqoo du'a kenne. Of ajjeesuu isaa guyyaa tokko dura firoottanii fi hiriyoota isaaf yaadannoo xiqqaa barreessee ture. Akkana jedha. Waanan qabu irraa hir'isee hin kennineef. Of jiraachisuuf jechaan hojii koo qofa hojjadhe. Mucattiin du'a waliin otoo wal'aansoo wal qabduu gobocorri nyaatee ishee quufeera ta'a. Mucattiin irbaata gobocor taate. Ani immoo beela isheenan badhaafame. Kunis daandii du'aa mucattiin imalte akkan imalu gaabbii na dirqisiise. Firoota koo nagaatti. Namni yoo beela'e yoo rakkatus callistaniin ilaalinaa. Yoo argitan immoo yoo dhabdanillee waanuma qabdan irraa hir'isaa gargaaraa. Madaan sammuu daawwaa itti fayyisan hin qabu. Madaa sammuu irraa of oolchaa. Seenaan kun seenaa dhugaadha. Waan guddaa tokkos nu barsiisa. Umurii nuuf kennametti waan gaarii gochuu qabnu gochuun nu irraa eegama. Namoota rakkatan gargaaruun carraa guddaa Waaqayyo nuuf kennedha. Ija keenya banannee eenyuun gargaaru akka qabnu haa ilaallu. Yeroo tokko gargaarsi xiqqoon namootaaf taasisnu isaaniif hiikaa guddaa qaba. Hiikni jireenya keenya inni dhugaan kan jiru ofittummaa keenya keessa miti. Namoota gargaarsi isaan barbaachisu gargaaruu keessadha. Yeroo keenya ni darba.
yeroo darbu keessatti madaa sammuu fayyuu hin dandeenye keessa akka hin seenne eeggachuu qabna. Carraan argame hundumaan yeroo qabnu hundumaatti bakka jiru hundumaatti waan qabnu hundumaan nama gargaarsa barbaadu hundumaaf gaarii haa goonu, haa gargaarru jechaa sagantaa koo guyyaa har'a kanaan xumura. Eebbifamaa.